Ati kana sinetima an Abdusalam Hassan. Minister Mumme Abiy Ahmed Baratota Manabarnota Kopaina Ambolin Hardaganama Maretan. Minister Mumme Waitumakana Ambosida Bilisuma Oromoti Jadan. Baratotni Dandeti Ficharrawan Isani Garafula Dralal Chikes Galchun Ofisani Akakopesan Erga Debarsufisanim Wajri Minister Mumme Bexisejram. Humnota naga ummata golan ittin jade fi tajajila motumma ugguran kamu serati diesina jada commissionin policy oromiam. Commissioner generala commissioni policy oromia obbo alamayo ijigu harda magala finfinneti ebsa gazde stotaf kenanijrum. Jota murtan darban gudinale wallagga lita kellam wallagga wallagga bahafi lita. Akanuma gujilita gartuken elo abba bori fi bunno badalete nageñe de bun sochin daldala tajajille motuma barnota danchoto heman dimakana polisin obsan elala turun arsal bu polisota fi hawasana ga kafalchi se jadan sababa rakko nageñya umamen polisotni oromia kudalama lubun dabrufim torbatami torba madaw commissioner generala himanejrum lamilen naga digdemi sagal ajjefamu fi digdemi lama madaw dubbatani jiran malagni birri miliyona sadittaw banko tarra akkasamam hidanno wanklashi kuma lama fi torbatami lama qama nageenya motummarra akkasamaman beksani jiran polisin oromia sichumnota naga ummata golan obsato komale sera bura gudachun olantumma sera aka kabajsisu kajal famni darbe jedera commissionin policy oromiam kananis kamole shakkam to tinjere to ando jala olcha aka juru himejram partlen siyasa oromo wal morkioto intane kayo manne qabsaif galmangauf wal tumsun hojjachu kabujran jiratotne godnale oromia garagaram جراتو تا گدو دا کنن او ام ان اف یادسانی حر کنن ول مرکن همله پارتلی سیاسا رومو گدو تتو دین اف کرا بنا جلنی جروم محمد سراج یادا جراتو تا کنن کنده سجرام دولس اگو فیتی سی بو او فیتی کنو دی سنی دستو مرا کنا نو کنی تو نجا بو تو دندا دین تی حاجال تو ti ha tantu mikanne ro kana ta dima jiru ka arga jiru kana ta mutum motu kana mi tumman ni kabar badu motu yu naga barbada naga wara na kabu barbada daga ni kun motu yu akadu fugochi fankabu gama odp ti le yoka furalita gama motu yu hadda gidi tumma mo ro motu le kaf nota ti umma ta kana he ga tsani wa umma ta kana haida umma ta kana kabati ne le yoka kafta an ta ti gadi ta ani ti umma ta kana da fakki irrija romo fi samo kulqanyi gudada wani oromonik eronis karenis kana manni baes dume kana ragenye amma ega kana arganne bodammo amma walqodun dufe akana taani biyedi bude mujechun makasis gareni kanafu onso tokota ani yada isani wani tanke sejurufa yada dum faisani fadi sani ila biyetti oromia jamtu tanas yadu qabani geti yadu haki ilmon raje tamte ref karata ijani malaka karra ilman sadi akibati tafsonto liga jijira tun kadufte ana afu jijira khana wala khaysa kalchudan wal dogomi erosasi miti wal murkini erosasi miti ana to sala akitun machala jitu sontane kharar kamtekanan sila wal dandani wal tagani wal marhat chudan khawaza kan amanne dumati yqanin ajjechan gaggefamu jiru kone lamen jiddura furmata latani fi ada jeun gabadu lamilena no benishangul gumuze fi anale olara buqafamu magala nakamte bufatane jiran gargar sinoftas famusernan nubraga henjuru jadan osotas gabben hen umamin garabakka buqafamanitte debitu jadamones nuya desra jadan ejrum gare magala femfenne kuta magala bolera halalamilen kunnen kes jiru dawates motumarra ko lamile kanen kes jiranif iye fanno akkenu gafatani jurum yone ngeda gabasa dabalata kende sejram
lammiileen naannoo Beenishaangul Gumuzii fi aanaalee ollaanaa Machaabaa buqqaafamuun magaalaa naqamtee buufatanii jiran gargaarsi nuuf taasifamu sirna nu bira gahaa hin jiru rakkoo cimaaf saaxilamne irra jedhan. Raashinni gubbaa ni dhufaa gurraan dhageenyaa ijaannee agarraa gaafa gubbaa deemnee raashina baafannennee gubbaa deemnu deemisiin jedha akka sareetti achi sare'a. Raashinni garuu dhufa lammiin lammii fedha ni dhufaa achitti ni agarra waan dhufu ni agarra magaazinniin guutuudha amma yoonaa daa'imni konkursii nyaanne. Nyaataa fi dhugaatii sila mankaroonii fi ruuzaa kana zayitiin nu bu'aa amma inuu sanuun jiru. Beelomne dheemonne dararamaa jirra. Hin dhufa jedhu hin arginu hin ija keenyaa hin agarru. Bulchiinsi godinichaa dhimma keenyaaf xiyyeeffannoo hin kenninee jechuun kan kumatan lammiileen kunniin rakkoon mudate osoo furmaataa hin argatin gara bakka irraa buqqaafamtaniitti deebitu jedhamaa jirra. Kunis yaaddoon itti uumeeraa jedhu. Dhibeen jiru dhibee as keessa godinaa irra jira. Itti deemaa nuun jedhaa jira. Atamitti deebinanu maali uummata Oromoo too baqanne Oromoo nuus Oromoodhuma maaf itti deemaa abiddatti deebina. Noo fedhe beelomnee odeeffannee hunteenya ammoo ammuma namni waaqayyoo suu argee mootummaan suu argutti irri keenyanni idduma fedhe iyyuu idduma waaqayyoo nu dubbatee nu argutti jennee calluma neessaatu jiru yaa'a nan baddu baasa jaanjoomnee laasammaa kan. Rakkoo guddaa ni jiru bulchiinni nu hubatu godinni nu hubatu gisee warreen geenyummoo asii buqqaan isa jedhamu hin dubbatama. Idha akkasitti dubartoonni ijoolleen bu'aa bulanii. Komii lammiilee kanneen irraa dhagaa'amu laalchisuun deebii gama bulchiinsa godina Wallaggaa bahaateen jiru dhagahuuf yaaliin goon hin milkoofne. Dhimma kanaan walqabate namoonni qe'ee isaanii irraa buqqaafamanii jiran haala ulfaataa keessa jiraachuu agarree jedhu gareen magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Boolee irraa gara magaalaa Naqamteetti imaluun haala lammiileen kunneen irra jiran daawwatan. Maqaan koo Taagaayituu Abbaabbuun jedhama. Gaheen koo itti gaafatamtuu waajjira dhimma dubartiif daa'imni kutaa magaalaa Booleeti. Wanni iddoo san deemnee ilaalle baay'ee dhimma nama gaddisiisudha. Kan diinni isaan buqqisee caalaa immoo keessattuu gargaarsi lammiin lammiidhaaf dhaqqabuuf jedhee to'achiin gahaa jiru. Karaa qixa sirrii ta'een bira dhaqqabuu dhabuudhaan daa'imman beelannumaa jiru. Dubartiin deessee araasii jirtu nyaata dhabdee achitti gogaa jirti. Baay'ee dhimmi isaan keessa jiran miira keessa kan nama galchuudha. Kanaaf kan diinni nu godhe caalaa immoo nuti kan walirratti hojjennutu caala. Miidiyaan kan dhageenyu miidiyaan kan dubbatamu lammiin keenya buqqee hoggaa jedhan waan xinnoo nutti fakkaate har'a akka harka arginutti hundumtuu kenna kenneefi jedhama kenni isaanii kenname sun akkan argetti uummata kanaa wajjin deemee akkan argetti bakka tokkotti sababamee raawwatee mana keessa ta'a jarri beelaanii raawwataniiti dhimmaan isaanii buusu. Keessuma gargaarsa taasifamu lammiilee kanneen biraan ga'u irratti rakkoo jiru. Mootummaan xiyyeeffannoon ilaalee furmaata hatattamaa kaa'u akka qabuufis gaafataniiru. Gareen kun lammiilee qe'ee isaanii irraa buqqaafamanii jiraniif gargaarsa birrii miiliyoona lamaa olitti tilmaamuun taasisuu isaas oduu keenya dhibbanaatiin isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama. Oduu keenya xumuraatiin. Balfaa fi dhangala'aan magaalaa Harar keessaa baafamuudhaan naannoo baadiyyaa magaalaa Hararitti gatamaa jiru miidhaa isaan irraan gahaa akka jiru jiraattotni naannoo magaalattii jiraatan komatan. Dhimma kana irratti mana qopheessaa magaalaa Harar dubbisuuf irra deddeebiin yaallus hoggantoota argachuu hin dandeenye. Udii Muusaa dabalata qaba. Bulchiinsa magaalaa Harariin kushaashni balfaa fi dhangala'aan magaalaa Hararirraa naannoo Soofitti naqamaa jiru miidhaa isaan irraan gahaa jiraachuu jiraattonni naannichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Tiitichi asirraa deemee jechuudha limmata irra qubatee zeeytuna maangoo distaa hamba tokko irraa murachuutti hin jirru jechuudha. Jiraattonni manneen toora kana gartan amma ijoollee meeqa du'e kaan ammatti raakoman haakimaa rawwee kanatti ijoolleen shammoo kana warra wallaanamu jiru jechuudha. Mootummaan naannoo Hararii balfaa fi dhangala'aa magaalaa Harar keessaa bahu xaa'otti jijjiiruudhaan miidhaan hawaasarra akka hin geenye taasisuuf waadaa galus irratti hojjechaa akka hin jirre himaniiti jiran. Faabrikaa daleeniiti asirraa riisaayikil goonaa dhiheetana dhiheerraa isin oomishnaa maabadabaraa irraa oomishamaa isin urraa fayyadamtanii ijoolleen teessanillee asitti isin barattee carraa hojii isaas keessatti isin harkatti waan jedhamu jechuudha. Ololan taanee ololan fardaati afarsuu turanii jechuudha ammaa dura. Karoorri isaanii san antiin laa akkuma agartu kanatti wanti takkaileen wanti hojjetaman jirtu jechuudha. Mootummaan naannoo Hararii balfaa fi dhangala'aa magaalaa Harar keessaa bahuuf xiyyeeffannoo guddaa kennuu akka qabus gaafataniiti jiran. Egaa kabajamtoota daawwattoota OMN oduun keenya sa'aatii kanaa kan hangamaa ture sagantaaleen OMN hafan itti ofuu daawwadha.